Sakanaf ani siifin karadhaa Waaqayyo immoo si gargaara. Ameen. Kanaaf homaa sodaatiin harki Waaqayyo si duuka jira, harki kootis si duuka jira. Sakanaaf amma wanta nan siin jedhe na waliin jedhe. Mee ilaaluun qoradhuun tole. Nyaata kee si gubaa? Si gubaa? Si gubaa mostoo fi godha. Dhugaa moo? Rafoon dha. Halkan walakkaa yana beelessa kee nyaadha. Halkan miti? Halkan walakkaa. Qorra. Qorra ta'e naa laata? Qorra. Isa waraantan turkana waraanteetu kanan gootu. Lamaan isaas waraanuu dandeenya. Kana akka nama lama qofanii waraanu. Inni mana tuuta. Inni gossee muka fayyaa godhee lafa na kaa'e. Maaliif nyaata si nyaachisu moo? Na nyaachisu guyyaatti ja'a caalaa na nyaachisu. Kana fayyadamuu dandeenya. Muka baala hin qabne godhee lafa na kaa'e. Akkasitti beeknaani kan suuqachaa jiru kanatti funaani. Gogaa koollee laala. Rakkoon qabu jedhe ilmoo isa takkaadhaan sirraa galchuutu jira. Kana fayyadamu nama lama qofaa ittiin waraanuu eeggatti waraantes afur. Afachuu himadhee finne. Jedhe himachuun barbaachisu erga waraanamtee booddee himatta. jedhime yaa Waaqayyo jedhime yaa abbaa koo jedhime yaa abbaa koo jedhime ati jedhime abbaa kootii jedhime kana sin jedhe duwwaa jetta dhiisaa qaba dhiisaa natti cimaa miti ciminaan qabu dhukkubichoo cimaadha dhiisa dargeera maal badaas na cufuun badaa dhiisa danda'amu miti dhukkuba seenaan beektu ati lakki maali kas daddaballee gaafa si waraannu shaaffedhee sirraa gara maal akkas godhataa kun kaayii seenii siin jedhe sibiila eenyuutti seeni kaayii siin jaalalli nama yaaluu kana jaalaa tokko deebisaa tokko jaadosh natu waraanaas doktarii komaa kun irra jiraayi dhufu liqimsaan qabdanii jira inni dhumarratti sii kennamaa
balbala sirriitti naa cufi. Anaaf dhiisisiin jedheen ture. Dhiisi maal? Sirra deemee kuffisee maal? Maal irra deemaa?